Bishaasha kota jirtu fayyuma naguma baabbaanoo asha marka fune kabajamtoota daawwattoota leensaa mulunaa family jirtu nagaa keessanii nusis nagaa keenya galata waaqayyoo jirra. Like share comment subscribe gochuun nu bukkee dhaabbadha yookiin immoo nu daawwadha yookiin nu ordofaa sinin jenna. Daawwattoota keenya dadhabeen taa'e hojii baay'ee tokko jedhanii mucaan kaanaan tokkoffaa mucaan kaanaan lammaffaa immoo dadhabnaan dhufee taa'ee jechuudha. Biiftu xabarraa dhufte ishiin baabbaanis kunooti amma armasaa hodheet babbaa wal bartaniittu isin agarsiisu duubaan isinitti garagalee jira. Inni amma afuun beeku goodaa keessa doyyachaa jira. Biiftuun lubbuutti jaallata akkamitti isin agarsiisa. Babbaa si ilaalisti babba ilaalchisisti asiin as garagalchi ilaale ilaaleera. Waldaan nu bukkeedha. Waldaa jira nu bira jechuudha. Greeniin keenya kam namatti tola dhugaa. Green in the green. Biiftuu faarfadhuste. Abbuste akkana wal baati faarfadha kottu. Akkas wal baati faarfadha. Biiftuu jakeessa ol jee ilaala. Faarfadha. Jala wal jala gora ka mul'adha akkasirratti akkana gora. Faarfadha. Deemu caakorra ilaalee kolfa. Bakka isaatti deebisime bifu maqafaan finnee fi kuffiyyaa akkasitti. Jolee wadatti nyaate. Nyaate. Lakki. Nyaate. Kufaa qabe mucaa koo dhukkubaa jira. Dhukkubaa arandoo wayyaa'eera. Baabbaa nama corte. Biiftuu nama core iddoo kana. Biiko. Nama core. Maala argee nama corsa gurbaa. Itu itti deessu kuffiyyaa. Qilleensi sirrii miti beeku. Mucaa maali? Mucaa miti mee? Baabbaa kooti. Kennaa. Reef man hojii fixee dhufee arrafachuudhaaf taa'ee jechuudha. Innis boonyaanini arrafachuudhaaf taa'ee jechuudha. Maaloo kana nama core. Abbuu nama core. Nama core jira. Nama core. Akkaataa nama core naaqeensa qaba. Rinnin kolfaafuu hin beeku. Gammadee alatti baana. Alatti bahee hin beeku mucaan kun. Bifa kuffiyyaatti deebisuu daa. Babba. Oolu. Akkana ilaalu jennaan didiqoo asin agarsiisa. Sirriitti eenyu akka fakkaatu natti himtu. Warreen piraankiidha jettanii ulfaa'uu kiyya jechuudha. Piraankii miti sun dhugumaati. Piraankii seetanii isobda leensaa jettan. Annan barbaada baay'isawwee bagayyuu ta'ee insiniin jedha. Ijoollee sadii ta'uufi jechuudha waaqyaa tolu. Galata waaqayyo. Natti tola nan gammada jechuudha. Sun dhuguma ladoo yaaffata of miiccaa oolle. Kana soba miti sun dhugumaati piraankiidha jettan. Piraankii waan akkasiitiin aan piraankii sin hin godhu. Piraankii kan sin godhu beektu wanta biraatiin jechuudha. Kan akka piraankii
pranki kan isin godhu isaanii miti waan akkasiitiin miti jallata waaqa nan barbaadachuudha wanta gaariidha kunoo baabaa wajjin nan xaba naanni kun immoo daa'imummaa fixatutti ani immoo nan fidaa wanta waaqayyoof danda'amudha kun inni fotoon ta'een waaqayyoof ni danda'ama asiniin jedha ufaan nu qabee jira anas kennu kos faayilanya nu qabee jira dhukkuba ture jedhallee nagaa isaati maal jedharra nagaa isaati dhukkubee na jalaa kennu kunoonnis jabaachaa jira curuuqa jira curuuqa faataa jira hundi yennaa warri piraanki jettan waan akkasii piraanki isin godhu kana beekaa piraanki saniin isin godhu wanta baay'ee jira piraanki murunaan jira piraanki irratti gochuu nan danda'a beeksiin jirti namoonni baay'een jiru piraanki kana isin gochuu barbaadu piraanki gochuu kan hin barbaadu namoonni baay'ee waan jiraniif waan akkasii piraanki godhanii suma dhugumaati ji'a sadii ergaa kun ta'e jechuudha ji'a meeqa tafaa ji'a sadii ji'a ja'a tafaa jechuudha hojjatti ishee afaan mi'oof jettan immoo kotta uffate kunooti moonnin koshoroo immoo ayyaloon hin dilu beektatila anu kotoloo bitu eus matatti eus bruske gabicha mata goyo kun maan di eus rukut eus bruske natin ijoollee sitoo ishi tabatu shaalamo wayyo mucaa kana maal abbaati bruske kotas matti tagasisa wante kan kooti kaati di kooti nyaanna tabu jollartani afaan miyaa warri jettanii kun oda oko kun obirriyyuu qaba kooti kan bita koka dura achi deemneetu mucaa uffata jijjiirreetu achi dhanneetu achiin binna wallu gaare birriin kun tokko lama sadii afuri shan birri shanidha akkasii maal jechuudha kun wanti maatiin qabachiisu bishaan maal akkikayyuu bila'u ishee ammoo mucaa baay'ee jila waan ta'eef akkamitti sii kennalee aqiiti mucaa maani gurbaa ana mutaan babbaadu ayuun kufte mojo namadu ayuuti uga bilanu uy maani gurbaa kuti narkaanyu ta'e oole ma kan narabbashanii dhufanii jechuudha qaasni yaada konire eenyu ta'e jechuudha yaadni narkaa badee ijoolleen dhumnaanii mucatti baay'ee tokko waan jaalladhuuf afaan ishee nuti tolaa fidi waan jettaniif kanatti cee jechuudha yaada koo manxarri axarri godhen qulqulleessa isin dhiyeessa isa kana dhuginati shi nudde tugae ati kan margite fuute dirgim goote nudda deemati maanni maal baatta Dini tokko tokko menu fiden. Dhugara ilfaan iranne kaash. Karma bidaareet immoo. Aashi kaleessa xixiqqoo ishee eenyu taataniimu? Xixiqqoo ishee affeeltanii kaleessa. Itoon hiriini kan korraa kan shiirraa itoon hiriini. Dhugaaybe. Xixiqqoo tokko dhugaayeessu waan Galatu. jiru jedhama. Xixiqqoo ani immoo hin badee hin buufanneen xixiqqoo dhamtiira. Garuu ani hin bittanise. Inna gannoo namni baay'ee ta'e. Isa inna faasgaanna biyya gallu inni wanni ta'u jedha. Xixiqqoo tokko lafittiinis. Inna sana guusanii jedha. Kan keenya immoo otoomme ona dhiibnee jiru balleessuu dhiibne. Kan ta'a bakka feena jedha.